Qallate jedhanii bufa mataatti hin maratan. Bishaan lagaa waliin eegu. Qe'een abbaa hin qabne ona. Abbaan ni baata, ilmi ni nyaata. Seeqaa seeneeti boochisee ba'e. Namni bakka ciisu argate bakka diriirfatu hin dhabu. Kokorsaa oolaniif heexoon hin mi'aawu. Du'aan dhuufaa jennaan boqonnaan maadhiisa jedhe namichi. Wal dhiittus harreen ilkaan walirraa hin cabsitu. Fuula ilaalteetu daa'imni namaan qoosti. Dubbii fi teepha jarjaraan hin argatu. Farsoo hamtuun mataa korti, farsoo gaariin garaa guutti. Ayyaanuma kootu dhaba hin jaallanne jedhe waraabessi gurra harree ciniinee. Argee bitee dunuunfatee gurgure. Soranii nyaataniitu sooraman. Biyyi ormaa kan ormaati. Hamma beekan mana eegan jette jaartiin. Lookoo gaangee ittiin sakaalan harkatti hin maratan. Hattuu qabanii ulee hin gaafatan. Afaan bal'ateef garaan hin bal'atu. Farda yaabbachuun yeroon galuufi. Leenca ciise waan du'e se'u. Sootalli arbaaf tumsiisan filuu irratti cipha. Haadha yoo garaa beekan ilmoo jalaa qaban. Waan dhalchan hin gatan. Dubbii fi gogaan yoo dhiisisan laafa. Faanaa qaban malee koora hin koran. Egereen heeruma jettee har'a ilkaan tumatte. Rakkataan bubbeetti dhaammata.
Kadhannaan diddee dhiifnaan boosse. Arba malaan malee humnaan hin ajjeesan. Laga labee waan barbaadu dhabe jedhe namichi. Arbaan qotanii gafarsaan sirbu. Du'a sangaa fi du'a abbaa ilmi hin jibbu. Sagal ilmamus 90 ilmamus kan koo qiraacuma jette adurreen. Garaan murtii hin qabne diina abbaati. Kan jaallateef rajiijiin dama. Namni alagaaf gubate cilee hin dhabu. Daaraan daakuu fakkaata. Akkamitti na dhuggatta jennaan hamma na jaallattu jette intalli. Fuula lama irra ijji tokko hin jiraatu. Argaa toleef goromsi hin ottoomu. Bittillee fuulli lama. Namni waan hojjetu dhabe dhangalaasee funaana. Qeensii fi dabbasaan ofiin guddatu. Harreen duute bineensa hin sodaattu. Tokko yoo jedhan lama jedhu. Hundaaf kennuun ofii dhabuudha. Suuqan malee soqanii hin argan. Gaaddidduun ganamaa galgala hin jirtu.